Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Walaloo Hafuuraa Abboota Gaarii Qabnaa kan jedhu. Abboota gaarii qabnaa kan hoolota eeguu, ifa arganneerraa kunoo dubbii jabduu, sagalee kee dhagahee diinni kan gaggabdu, ilil jedhaa fudhaa mormituun haa gaddu, warra nu abaaranis aamiin jalaa jedhaa, garuu cubbuu isaaniif Waaqayyoo kadhadhaa, mana lubummaa Oromiyaa harka lamaan fudhaa, abboota qomoo keetii kaa'aatii simmadhaa, dhugaa dubbii isaaniis onneedhaan hubadhaa, kana booda hafeeraa afaan koo tanan kadhaa, kana booda hafeeraa afaan koo tanan kadhaa. Dhugaan keenya gubbaa lallabamee, nuti jibbeessa hin qabnu ormaani kan dhiibamne, qooqa koon barachuus irraa ugguramne, gaafii yeroo dheeraa awwaalamaa ture, abbaa Sooriyoosiin furmaanni nuuf dhufe, abbaa Sooriyoosiin furmaanni nuuf dhufe. Abbaa dhugaa kan ormaaf hin jilbeeffanne, birriif konkolaataaf kan hin bitamne, hoolota sassaabuuf kutannoon guutame, hafuura qulqulluudhaa kutannoon isaanii, imaanaa Waaqa keenyaa galmaan nuuf ga'anii, kadhaa isaanii dheebonne nu eebbisaa jennaan, kadhaa isaanii dheebonne nu eebbisaa jennaan. Eenyummaa kootiin Waaqa koof bitamu, galataaf ulfinaan maqaa isaa waamu, cubbuudhaa mitii diinummaaf kan gungumu, hubadhaa ilaalaa faayidaa dhabanii, gabroonfataa bara durii nurratti waamanii, mana qulqullummaa keessatti gabroonfataa ol qabanii, soba sassaabanii uummata goomsanii, har'a nuti dinnaan afaan koo dubbatanii, hanga kanaan duraa dhiiroo eessa jiranii, amantaa qulqulleetti siyaasaaf maaf laaqanii, hubadhaa jedhaan kanaaf jibbamanii, hubadhaa jedhaan kanaaf jibbamanii. Waswaas Leegzaabeer. Galanni ulfinni Waaqayyoo hunda keenya waliin haa ta'u. Like, share, subscribe gochuun hin dagatinaa.